Bosonaatti deebi'u. Mootummaan osoo ijaan argu callisee ilaaluu turee jedhe. Maaliif kana godhe jennaan haa uummanni argu miidhamee uummanni kun haa argu gaafa san dhugaa kenna argan jedhaniitiin san godhanii jedhe. Har'a wanni isaan uummata Arsiitii fi uummata Hargee kanarratti xiyyeeffatanii waan akkanaa kana godhaa jiraniif uummanni kun beelahee rakkatee nu haa kadhatu harka nutti haa kennatu mootummaan kenna jabaa ta'uu haa arguudha malee uummanni kun waan ofiitiin jiraata. Har'a qoo jimaa okey qamadiitti xiyyeeffatan qamadii balleessaa qamadiin akka namni kenna qamadii irraa hin fayyadamne Arsii fi Baalee keessatti godhaa jiran. Hargetti jimaan ammootu iyyuu akka argite uummanni kenna irraa hin fayyadamne godhaa jiran. Maaliin jiraata duuba uummanni kenna? Maal inni onni ittiin jiraatu? Iddoo wallaahi. Harargee har'a qoo qamadii akka dubbii ati maree fiyatte. Harargee har'arraa jalqabne qamadii, boqqoolloo, waa biraa oomishna yoo jedhe xaafii. Lafti sun lafa jimaati. Har'a qamadii baasuu danda'a. Arsii fi Baaleen keessatti har'a yoo jimaa dhaabde hin biqilu hin dalagu achitti hin fayyadu. Maaliif hawaasni sun waan jechuun bara akkaataa namni bara akkaataatti lafaa ka'e gabaa bara namni hundinuu bara dhalootatti dabarfamee dhufee bara jimaan kun akkumatti wayi lafaa dhufee saniif waan hin danda'amne bara kun waan amma mootummaan godhu jiru kun waan hin taanes ta'uufis hin taane jechuudha. Si galee miti firoo. Hin ta'u waan bara martuu lafti hunduu waan oomishu qaba waan baasu qaba lafti bakka hundatti waan amma fakkeenyaaf jimmatti buna ba'a. Jimmatti buna baasa. Jimmaa buna baasa. Lafti Baalee garuu buna hin baasu. Harargeen buna baasaa hin jiru. Bakka buna baasu illee yoo jiraate bakki hundi buna hin baasu. Arsii Baalee kana guutuun isaa qamadii akka jiruun oomishan. Kunoo hin beeyti. Itoophiyaa guutuu beeka. Oromoo qofaa miti. Sabaaf sablammii inni ni beeyti. Harargee jimaa akka taate sabaaf sablammii guutuu beeka. Harargeen guutuun jimaa oomisha. Maaluma akkanumatti uummata Oromoo kana diinoonfachuun uummanni kun maaluma nama godhe? Uummanni kun mootummaa kana maaluma godhe mee hooma uummanni kun godhe barbaadee dhabee barani? Miidhama uummatuma kana irratti akkanatti xiyyeeffatanii uummatuma kana lafarraa duguugun qawweedhaan lafarraa duguugan. Ikonoomiidhaan akka inni dalagatee waan dalagate san bu'aa irraan arganne akka irraan fayyadamne argitanii harka keessa naqataniitiin sadarkaa kanatti uummata kana diinoonfatan badima uummata kanaa barbaadee dhabe sanuu mee uummata Hargee kana amma maaluma mee badimmaan amma atleast bar gaafa Arsii Baalee qamadii dhorgan. Akka isaan nyaatanii jiraatan haga tokko waa wayii irraa saamee kaan hambiseef. Hargee garuu har'aan tana qaraxni jimaa, daldaaltonni jimaa, mootummaan jimaa keessa galee isa kana naggaadha. Hattuun isaanii kana naggaatti. Kararratti qaraxni likkii hin qabu. Asitti hin qaraxa. Keellaa itti aanutti hin qaraxa. Kacha aanutti hin qaraxa. Jireenya uummata keenya gadi buusuudhaaf, hoongeessuudhaaf. Xiyyeeffannoon kun xiyyeeffannoo mootummaati. Ani maakii waan siin jedhu ijoollee as sooshaal miidiyaa irra waliin jirru hundi keenya namoonni ijoollee hedduu jiru maqaa isaanii waamu ani isaan uyuuf beekan waan ta'eef waan kana ajandaa godhannee haga gaafa gargaarsa waati jettuutti iyyuu yoo wanni kun gurra nama hundaa jiraate namni gargaarsa illee godhuu danda'a. Namni nuu kan yookiin namni gariin ka bakka dubartii wal arrabsituu fi dhiirri wal arrabsu ka jaarsaaf jaartii addaan baasanii wal loolchiisanii wal araarsan achuma taa'isan qofa quba qabu jira ka waan kana dhagaheen hedduu jira sii galee OMN dhaqanii ilaalan. Achi quban qaban waan namni keenya keessa jiru. OMN gabaasaa jira. Gizee meeqa ta'e itti ergaa jira. Waan jiru hundaa'u ijoolleen itti erguu jirti. Namni keenya sigalee akkam akka ta'e hin beekne. Haalli amma deemaa jiru wallaahi waan amma akka xiqqaatti dubbatamu miti. Akka amma anaaf si asirraa dubbannu miti. Haalli uummanni keessa jiru wallaahi hedduu garaa nama balleessa. Jechuun bikkoota hedduu facaanii amma qeerroo ramadnee jirraaf akka bikkata akkatti walitti qabamaniif biyyoota adda addaa waan jiraniif walitti akka qaqqabamaniif ijoollee ramadnee jirra. Garuu haalli isaan keessa jiran wallaahi haala anamma hirribaa akkuma keettiin asirra dhufee taa'u jira. Soo bakka hedduu na yaachisu jira. Haalli isaan keessa jiran hedduu nama yaachisa. Waan akka xiqqaatti dubbatamu miti. Garuu wanni garaa na balleessu tokko isaan akkana ta'uu fi lama immoo xiyyeeffannoo dhabuudha. Sigalee namni karaa lamaan du'uu hin qabu. Karaa tokko yoo miidhame karaa tokkoonis miidhamuu qabu. Takkiin miidiyaa irraa milkaa'uu qaba. Takkiin immoo rakkoo sanirraa hafuu qaba jechuudha. Karaa lamaan miidhamaa jiran wayi miidiyaan hin milkoofne waan OMN poost godhu namni sheerin godhu waan nuti poost godhu namni waa'ee uummata taanaan ni fiiga. I don't know beeni ani wallaahi. Amma osoo anaaf haa ta'e wal arrabsine amma tana nama kuma galchan. Amma koppiliinkii godhame yeroo tokko hundi keessan koppiliinkii godha.
لال ماكي جولي كيسان اللي نبيل بالله هندي إساني أنا ما هندي إساني تتم بالبي جولي سوشال ميديا كان راتي وانتي جران لال نمني وانتي براهيم برباجسو أمان تراتي وتمني أرب سي في مالين أسر راج وانتي براهيم برباجسو ان أبليسا كينا لين لين واربجو بربادان سياسة في سترى دبرسنا هندي إساتو نمني غافة وان هندي سوشال ميديا كان بيزي قولي نمني هندي وان تو قدوب باتي نمو هندو نمني هندو نيد أغاية چودا نمنون دوني داغاتي قوم صبر سعد بنت وان دبته مديم تبر انا تبر وان خنا ميديا رفديبر بقى حالك زين لاركو هاي وسن نمنون دينو ميديا ومني ماني في ناس ونجيتين وان خنا ويا سدي ويا كنا خنا في ديتين ومتا استياسوج سلا وسم يكمت وسم مديم مو ان نغلي بر حالي حالي خيس جروبر وانا كت نمن تكو في نمن لما اسو قومتين وان نمني هندينو بوست ودي ميديا كون هندينو اسا وان خنا قفته قبابر هاي مانا بنتنو تو نماني عرب ستاني ماني اجندا هنگوني واي خنرتي واي خنرتي مالي فين دوباني اكا مالي I don't know والله واي دونا مجاجسي ستان والله العظيم دواني سن التيمة يوانو تي اياني نمني برانو اياتو داندا نونو تي اياني ايا دبرسيني اولانو درماتو داندا مالي او مالي امرين مالي فأماني خون جزي ميدامو لالي تو ما اوسنا مالي في postingوني مالي في sharingوني مالي في اجندا هنتاني وان كانت ما أستن أمني خرا لما ميدا ما جرا نلقاجر تاني خرا لما ميدا ما جرا تقوف على فتى ميدا ما جرا لما فا ميديا رتى ميدا ما جرا جولين سلواني بوستن جاني وان برا عزو خنافو ميديا رتى وانه هون أوليغا دي مكب عجن داتاو كبرا خليز دوبرد انقدس دوبرد اني دوبرد شما تنجران قوياتك والله بالله هيري براكن كي توسو واتك نياتين نمني برسلا نياتس لغي ترى يو فيا كباتي نما سغلي تامي اوسون انت يا مربو متنيسي والله لازم هيري راكم خيتين دفي فولق ياوني بيسي چماني خيسان رت جوجو چوالي ومني قو كتكن اوبس حال ومني خيس جرو ميدو بنا ما غلغله ارغمتي يزين لارو ميديو متن في غايچو ون غون وان براوان جري دوبادو بيقول وعليكم السلام دوبادو اوكي تمام حاجه نغا ماكي مامي رانجاني ور ارغيري تاتي جرجر دراول برجريتي نغا مامي نغا ولبرنو تغاري نوفاتو اني نما ارتي داتي جولم مادان اوجي بانديو دابلتم كيسا اوجتا توري انا بوخرتلي اوجتا توري غير بانديو دابلتم تول دبري اجتي hoji tokko tokko hayin hojjadde yenne youtube irra keenya sun majira haa ta'u garuu lafa dhufe jira malee nama akkasitti guddate onni jeessan miti hanumaafu arra dhimma gama kan keetti ni dhufa jee yaadeef garuu kana wal akka barruu maa fi kani maqaa dhe malee waan birallee miti dhimma ani wani barbaade yoo rabbiin sin laafise akka gartee ija kootuna raami damini be ita maki mara madura gafa yelu jurami e de gersa